بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota darsii keenya siira rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, tuni darsii teenya kutaa 10ffaati. Darsiileen teenya isin dura dabarte Araba hunda isaanii irraa kaasnee, mootuma isaanii fi akkasuma diyaanaa isaanii, amantaa isaanii, waan isaan keessa turan hedduu isaanii ilaalaa turra. Guyyaa har'aatiin darsiin teenya النسب والمولود والنشأة، يعني نسب النبي وأسرته صلى الله عليه وسلم. Dhaloota rasuulaa, nasaba isaanii, يعني nasaba hundee isaanii, eenyurraa dhufan, abbootii akaakayyoota isaanii lakkaa'uu fi guddina isaaniitii fi akkasuma usraa isaanii, maatii isaan itti yaamamuudhaan beekaman wajji ilaalla. يعني maqaa rasuulaarraa kaasee hanga hundeetitti jechuudha. Nasaba rasuulaa keessatti warroonni seenaadhaa qooda sadi qaban. Qooda saditti adda bahan. يعني qooda saditti qoodaman lakkoofsa akaakayyoota rasuulaa keessatti. Qoonni tokkoffaadhaa جزء اتفق عليه كافة أهل السيرة والأنساب. Qoonni tokkoffaadhaa ka irratti warri seenaa barreessan hundi irratti walii galan. Warri seenaa barreessan hundi abbootii rasuula lakkaahuu keessatti ka irratti walii galan. Sun eenyurraa haga eenyuutitti? Nabiyyii Muhammad irraa kaasee hamma Adnaaniititti. Akaakayyoota jidduu kana jiru, Nabi Muhammad irraa kaasee hanga Adnaaniititti galchuu irratti warroonni seenaa barreessan hundi walii galan. Irra baay'inni isaanii jechuudha. Irra hedduun isaanii, irra baay'inni isaanii. Qoonni lammataa وجزء آخر كثر فيه الاختلاف. Qoonni lammataa ka irratti warri seenaa barreessan irratti wal dhaban, يعني walii hin galle jechuudha. Sun وهو الجزء الذي يبدأ بعد عدنان وينتهي إلى إبراهيم عليه السلام. Abbootii Adnaan irraa kaasanii hamma Ibraahimiititti عليه السلام lakkaawuu keessatti wallabbii guddaa qaban. Adnaanin irraa kaasanii hanga Ibraahimiititti, garuu nabiyyii Muhammad irraa kaasanii hanga Adnaaniititti irra baay'inni warri seenaa barreessanii walii galan jechuudha. Garuu Adnaanin irraa kaasanii hamma Ibraahimiititti عليه السلام wallabbii guddaa. Garii ulamaa irraa achi ol lakkaa'uun hin ta'u warra jedhantu jira. Rasuulli Rabbii haga achii qofa lakkaatan waan ta'eef jechuutti irraa dubbatan. Waan irraa hin beekamneef jecha. Warri akkas jedhanillee ni jiru. Garii irraa ni baqqaa jedhanii warri itti kaahanii lakkaa'an ni jira. Hundaafuu warri seenaa barreessan lakkaa'anii jiran. Qoonni sadaffaadhaa فهو يبدأ من بعد إبراهيم عليه السلام وينتهي إلى آدم عليه السلام. Lakkoofsa Nabi Ibraahim irraa kaasee hanga Nabi Aadamitti galchuuti. Qoonni sadaffaadhaa tana. Haqiiqatti keessatti wallaban, garuu lakkoo waan warri seenaa barreessan numa lakkaa'an. Mee qooda jalqabaa san haa laallu. Sun qooda irratti warri seenaa barreessan baay'inaan irratti walii galan lakkoofsa akaakayyoota rasuulaa keessatti. Warri seenaa kan irratti walii galan sunis maqaa rasuularraa ka'a jechuudha. Nabiyyii Muhammad irraa kaasee hanga Adnaaniitiif ka jenne kana jechuudha. Nabiyyiin keenya Muhammad صلى الله عليه وسلم maqaan isaanii Muhammad jedhama. Muhammadiin kun ibnu Abdallaati. Muhammad ka Abdallaati. Muhammad kan Abdallaati. Abdallaan ibnu Abdulmuxalib. Abdulmuxalibiin kun maqaan isaa, Abdulmuxalibiin kun moggaasa malee maqaan isaa asliin Shaybaa jedhama. Maqaan isaa asliin Shaybaa jedhama. Moggaasa moggaafameef Abdulmuxalibiin kun. Hayyee, Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdulmuxalib ibnu Haashim. Haashimiin kunillee maqaan isaa Amri jedhama. Garuu Haashimiin beekama. Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdulmuxalib ibnu Haashim ibnu Abdimanaaf. Haashim ka Abdimanaafiiti. Abdi Manaafiin kunillee moggaasa malee maqaan aslii Mughiiraa jedhama. Tayyib, Abdi Manaaf kan Qusayyiiti. Qusayyiin kunillee moggaasa. Aadaa Arabaa keessatti duraan maqaan isaanii maqaa dabalataa moggaasa qaban kan ittiin beekaman maqaa guyyaa keessa moggaafameen ittiin beekaman maqaa isaanii aslii itti baafameen malee. Yaani Abdi Manaafiin kun maqaan isaa masalan Mughiiraadha. Qusayyi, Abdi Manaaf ibnu Qusayyi jedhama. Qusayyiin kunillee maqaan isaa Zayd ibnu Zayd jedhama. Walaa kulli haalitti inni ka beekamuun Qusayyiin beekama. Qusayyi ibnu Kilaab, ibnu Murra, ibnu Ka'ab, ibnu Lu'ay, ibnu Gaalib, ibnu Fihr. Fihriin kun kan gosti Qureeshiidhaa maqaa isarraa moggaafamte. Qureeshiin asirraa Fihrii kanarraa hortee isarraa dhufetu Qureesh jedhamee moggaafame. Kan Qureeshiin gosti Qureesh kun isarraa moggaafamte Fihrii kana. وإليه تنتسب القبيلة ابن مالك ابن النضر. قبيلان ابن مالك ابن نضر لين تنتين مقافمت. طيب، فهرين كن قيس جرى مكان إسا قيس ابن كنانة ابن خزيمة ابن مدرك ابن الياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. Akkana lakkaa'ama. Rasuulli kenna maqaan isaanii Muhammad hogguu ta'u abbaan isaanii Abdallaa, Abdallaan kan Abdulmuxalib, Abdulmuxalib kan Haashim, Haashim kan Abdimanaafi, Abdimanaaf kan Qusayyi, Qusayyi kan Kilaab, Kilaab kan Murraadha, Murraan kan Ka'bii, Ka'bi kan Lu'ayyi, Lu'ayyi ibnu Gaalib, Gaalibiin kun kan Fihir, Fihriin kun Kinaanaadha. Kinaanaan kan Kuzeymaadha. Kuzeymaan kan Mudrik. Mudrik kun kan Aamir. Aamir ammoo kan Mudar. Mudariin kun kan Nizaar. Nizaar kan Ma'ad. Ma'ad ibnu ka Adnaanii jechuu. Akkana ka warri seenaadhaa irratti walii galan hammana jechuu. Maqaa hanganaati, hanga Adnaaniiti jechuu. Hanga Adnaanii kana abbootii rasuulaa lakkaahuudhaan akaakayyoota rasuulaa lakkaa'uu keessatti warri seenaadhaa walii galan hanga Adnaaniititti. Hamma danda'ame iddoo kan hanga iddoo kanaatitti beekuun barbaachisaadha. Maqaa rasuula kennaa jechuudha. Akaakayyoota isaanii hanga Adnaanii kanaa. Gosti sadaffaadhaa kan irratti wal dhabame suni garuu warri seenaadhaa itti lakkaawan. Sunis Adnaan irraa kaasanii hanga Ibraahimiiti. Hayyee, Adnaan kun kan eenyuuti jedha warri lakkaa'an. Adnaan ibnu Udad, ibnu Shamciis, ibnu Salmaan, ibnu Caws, ibnu Buuz, ibnu Qamwaan, ibnu Abi Cawaam, ibnu Naashid, ibnu Haz, ibnu Baldaas, ibnu Yadlaaf, ibnu Xaabikh, ibnu Jaaxim, ibnu Naaxish, ibnu Maakhi, ibnu Cayd, ibnu Cabq, ibnu Cubayd, ibnu Xamdaan, ibnu Sambir, ibnu Yathraba, ibnu Yaxzan, ibnu Yalxan, ibnu Carwa, ibnu Cayd, ibnu Diishaan, ibnu Caysh, ibnu Afnaad, ibnu Ayhaam, ibnu Maqsar, ibnu Naaxith, ibnu Zaarix, ibnu Saama, ibnu Maazaa, ibnu Cawd, ibnu Caraam, ibnu Qiidaar, ibnu Ismaaciil. Qiidaariin kun ilma Ismaaciiliiti. Ibnu Ibraahiim alayhi salaam. Akkanaan lakkaawan. Adnaan irraa kaasanii garuu tana keessatti warra taarikaa keessatti wallabbi jira. Tayyib, hanga Ibraahimiititti galchan. Qooda sadaffaa hoo Ibraahim irraa kaasanii hanga hundee nabi Aadamitti galchuudha. Sunis maa fawqa Ibraahim alayhi salaam hanga nabi Aadamiititti jechuudha. Ibraahimiin illee fuudhanii Aadamitti galchuun. Wahuwa Ibraahimiin kun alayhi salaam ibnu Taarix aw Taarix illeen jedhama. Maqaan isaa abbaa isaa Aazar jechuu taariikhiin beekama malee taariikhiin beekama malee. Ibnu Naaxuur ibnu Saaruu Saaruuq ibnu Raacuu ibnu Faalikh ibnu Caabir ibnu Shaalikh ibnu Rfukush ibnu Saam ibnu Nuux alayhi salaam ibnu Laamik ibnu Mutawashikh ibnu Akhnuukh إدريس عليه السلام ابن يردن ابن مهلائيل ابن قينان ابن أنوش ابن شيث ابن آدم عليهم السلام. أكنا لك أين أكا رسولك إنيا هنگا آدمي تتفدو ترتيب كنان وري سيرادا أكتين بريسان قروك أردت ولي قلمي أكمولين دبا نسنت هنگا عدنانيتي هنگا عدنانيتي جتشو gara abbootii akaakayyoo diidamaa jala kan gayan hanga adnaanii sanitti kan awwala walii lakkoofne san yoo danda'ame barreeffatanii qabachuun barbaachisaadha. Hanga adnaaniititti jechuu Muhammadin kan Abdulmuxalibii Muhammad ka Abdallaati Abdallaan ka Abdulmuxalib Abdulmuxalib ka Abdimanaaf Abdimanaaf ammoo kan Muqiiraa Muqiiraan kan Qusayyi Qusayyi kan Kilaab Kilaab kan Murraadha Murraan kan Ka'abi Ka'ab kan Lu'ayyi Lu'ayyiin kan Gaalib Gaalib kan Fihir Fihir ammoo kan Kinaanaa Kinaanaan kan Khuzaymaadha Khuzaymaan kan Mudrik Mudrik ammoo kan Iliyaas Iliyaas ammoo kan Mudar Mudar ammoo kan Nizaar Nizaar kan Macad Macad kan Adnaan hanga iddoo kanaatitti barbaachisaadha jechuudha. طيب usraan isaanii kan ittiin beekaman maaliin beekaman balballi isaanii jechuu kan ittiin beekamuudhaan ittiin yaaman rasuulli kenna. Usraan isaanii kan beekamuun haashimiyyaa jechuudhaan beekaman balballi isaanii haashimiyyaa yaanii haashimii irraa kaasee jechuu akaakayyuu isaanii haashim sanirraa moggaafameetiin haashimiyyaa jechuudhaan beekaman usraan isaanii balballi isaanii. نسبة إلى جدهم هاشم بن عبد المناف تجتشو مي هاشمي كان سينا ججبا قبا أكو مسؤولية اللي مناصرة دبني جرة هاشم كان عبد مناف يكون هاشمي عبد المناف كن رسولك صلى الله عليه وسلم يعني أخاخيو صدفة راجتشو هاشمين كن محمد كان عبد الله وقوتا عبد الله كان عبد المطلب عبد المطلب كان هاشميتي يعني akaakayyuu sadaffaadha jechuudha. Haashimiin kun balballi isaanii haashimoota jechuudhaan beekaman. Haashimiin kun akkuma isin dura dubbannetti huwa alladhii tawalla as-siqaayata warridaafa warrifaada min banii Abdi Manaaf. Ilmaan Abdi Manaaf keessaa nama malleen biyya Makkaa kana keessatti ummata hajjiidhaaf Kaaba Rabbititti dhufan obaasuudhaaf keessummeessuudhaan kan beekame namni jalqaba akkaan keessummeessuudhaaf akkasuma malleen warroota hujjaajaa obaasuudhaan beekame Haashimii kana. Inni kun yeroo san keessatti gosa hundarraa warra Makkaa keessa jiraatan hunda walitti yaamee walitti qabee mallaqa irraa guuree qophii gurguddaa warroota hujjaajaatiif taasisaa ture. Nyaata dhuydoo fe'annaa isaanii waan isaan jalaa bade sirreessuu waan silaa hujjaajni ittiin qarqaaramu hunda gosa ofiirraa guuree walitti qabee gaafa hajjiin geesse warroota hujjaaja Kaabaa Rabbii hajjuuf dhufan qarqaara ture. Haashimiin kun hedduu nama sunnaa bareedduu akkasii karaa godhee ture yeroo majaahilii san keessatti yeroo majaahilummaa akkasitti taabota Kaabaa Rabbiitiin marsanii gabbaran san keessatti jechuudha. Yaa isaan yeroo san keessatti Rabbiin samaawaataa fi ardii kalaqee fi isaan kalaqe tokko jechuu ni beekan. Haqiiqatti ammoo taabota xiqqoo jala kaahanii isaan tawassulaata Rabbii keenyatti tawassulaata taanaa je'aniitiin haa gabbaane malee kallattiin inni Rabbi je'anii hin gabbaran turan uummanni sun yeroo san keessatti. Kanaan tawassulaata rabbitti taana je'anii taabota sanniin gabbaran malee. Garuu haqiiqatti kan ittiin kakatan rabbi Allahaan kakatan waan hunda keessatti Allahaadha kan isaan beekan. Qarqaarsa namaa keessatti hedduu khayrii jajjabaa hojjetan jechuudha. Haashimiin kun nama akkasitti jalqaba seenaa jajjabduu hojjeteedha. Akaakayyuun rasuulaa sadaffaan jechuudha. Uummata hujjaajaa gosa ofii hunda walitti qabee mallaqa irraa guuree warra hujjaajaa qarqaaraa ture yeroo hajjiin ga'u. وهو أول من أطعم الثريد للحجاج بمكة جان. نما جلقبة فتفتو إسا جرأ سن تكاهو براتو اللي نجر أما نما ورا حجاجا نياچس الراجي تكفى جلقبة مكان إساء أمو هاشمي كان أمر جرأما وانت إني هاشم جرأمي مقافمي في لحشمه الخبز waan khubzii kana nyaata kana khubzii qixxaa fi waan adda addaa kana tolcheetii warra hujjaajaa qopheessuuf jecha haashim jedhame malee maqaan isaa amra. وهو أول من سن الرحلتين لقريش أول نما قريشي في اللين إملا لما كرا قد إملا رحلة الشتاء والصيف إملا gannaatii fi bonaa ka rabbiin irraa dubbate sanarree ilaa fi qureeshiin ilaa fi rixlata shitaa'i wasayfi jedhee kan ummanni qureeshii gara yamaniitii fi yaa'ni gara ammallee ganaa shaamiititti imalan nigdiidhaaf jecha yeroo bonnaaf ganaa tareeffatanii nama imala tanallee karaa godhe irraayyii jechuu seenaan isaa hedduun insha Allah halkaa dhuftuumee maal fa ture kan jennu kabajilaallu taharraaf tarsiintanii dheeratte. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.